ta'u meeqaa nama gidduun galchinaa namni nama jeeqaa namni wal jaallatu wal dhaba yeroo baay'ee garuu dafee gaabbaa kurrifatee iyyee tilmaamuun hin danda'amu jaalala si waliif qabdanuu gammachuu waliin jiraadhaa waggaa dhufanii darbanuu garuu gaafiin qaba lamman keessaniifuu jaalala dhugaatu jidduu keessanii kan ifuu nan shakka al tokko tokko jaalala tiiktookiitu moo jedhee dhiifama naa godh ibsishaa baruufan gaafadhee ijji hamtuun isin hin argin hamma xumuraatti qilleensan galchinaa seenaa gaa'ilatti qilleensan galchinaa seenaa gaa'ilatti galatoon. Thank you. Wallahi galatoon. Bita kolfaa. Wow. Milange. Yeetillee galatoomii. Taali bakka yeroo biraallee waan fooloo si deebiseera yeroo maddetti ergattee seen fooftu ishee. Inshallah nan fashii rakkoon qabu ishee halkan gaarii ishee tole nagaatti. Tole yeroo biyya. Nagaan naaf. Ayyee nagaatti. Qabbaneessituuto sirba soqadhaa ati seen itti ba muuziqaa Sirbumusanii Ati jaalalaarraa walumaan ciisaatii gurra walii tuttuuxaa dhugaa liqimsaatii diinatu fagaata isinirraa jaalala keessan argee abdii kutee dhiisaa inni adda ba'uu eegee yoo mufattan walitti yeroo tokko ta'us meeqaa nama gidduun galchinaa namni nama jeeqaa namni wal jaallatu wal dhaba yeroo baay'ee garuu dafee gaabbaa kurrifatee iyyee tilmaamuun hin danda'amu jaalala si waliif qabdanuu gammachuu waliin jiraadhaa waggaa dhufanii darbanuu garuu gaafiin qabaa lamman keessaniifuu jaalala dhugaatii gidduu keessanii kan ifu nan shakke al tokko tokko jaalala tiiktookiitu moo jedhee dhiifama naaf godhii baruufan gaafadhee ijji hamtuun isin hin argin hamma xumuraatti qilleensan galchinaa seenaa gaa'ilatti qilleensan galchinaa seenaa gaa'ilatti. Wow, wow. Abdussalam ko, thanks so much bro. Baay'ee galatoom wallahi walaloo ajaa'ibaati. Yaa ugaafii keetiifillee yaa ugaafii keetiifillee osoo hin taane gama dhugaati siin jechuu barbaada. Thanks so much bro. Isin keen jiraame? Absalam? Maal ta'e mute ta'eera. Mute irra jirta bro, mute keessaaf kaasi. Yeenan nagaa ibsishaa koo akkan jedhee Absalam ko. daqiiqaa lamaa fi seenaa caaluu haqaa caaluu kan jedhu bicha sin affeereen bu'a bakka sagantaa keetti ofittaati. Okay. Asirraa rakkoon hin jiru. Gana ta'e. Ayyee ishee. Harka fuunee akkam jirtuu kabajamtoota dhaggeeffattoota daawwattoota of ta'ii miidiyaa keenya akkuma beekamu yeroo mara galgala sa'aatii kanatti seenaa gootota Oromoo lakkoofnee funaannee isin biraan geenyu har'a ammoo mata duree haqaa caaluu jedhu qabadhee dhufeera hangaduma qophiitti na waliin turan affeerraa keenya. Godaanis bara baraa kan ta'e uummata isaa Oromoo Itoophiyaa Afrikaa addunyaa duuti gameessaa caaluu hundeessaa boonsaa du'aan of biraa dhabuu caala du'e haka dhabuu isaattum laphee uummata kanaa cabseem Hacaaluun onneen sibiila qeerroo jirtu jedheem sabasaa gammachiisee diina isaa hollachiiseem goota Oromoo tokko waamee gaafa gaarreen Aduwaa gaafa maqaleessanii nun miti farda keenya hin beeku bareechanii jechuudhaan sagaleessa dhaggeeffatameen quufamne sanaan Oromoo waggaa dheeraadhaaf dheebotaa ture dheebuu baasee hattuu hattee barte garuu garaaraaseem afaan Hacaaluu keessa dubbifamaaf dubbachiiftuun jecha uumuun afaan Hacee keessaa yoo xaxxaaxahanii bahan
Oromoo kaabaa kibbaa bahaa fi lixaaf abdachiiftuu onnachiiftuu ta'een qolee saba Oromoo yoo wal qabuun diina Oromootiif garuu meeshaa waraanaa nuukileraaf misaayila Kooriyaaf Raashiyaa ta'een itti dhuka'ee rukutaa ture. Saree lubbuudhaan jiraate raqaa fi balfa nyaateen seenaa ofii balleessurraan leenca bilisummaa mirga ofiitiif falmee seenaa ofii bareechee wareegame wayyaa. Goonni sabaa Hacaaluun haqa uummata isaatiif sirbee geeraree falmuu malee dhala ilma namaatiif dabaa fi cubbuu kan hin yaadne Haceen maaf akka jaallattaaf rasaasa lubbuu namaaf naasuu hin qabneen halkan tokkotti dhabame. Sirba isaa keessattis akkas jedhee ture. Tulluu jala malkaayaatu maaltu booresse taliila kanaam lubbuu akka tasaa baatu qaama biyyoon nyaatu seenaan sirraan baatu maaltu lammii koodeesaa ganaa hinganuu dideeraanuun hiriyaa gaaddisoo fi maaliif ganuu taasi maraa dhokfadhu garaa jechuun quuqama isaa ibsataa ture. Jechi afaan Hacaaluu keessaa bahuun saba isaatiif aannan ta'uun kan tajaajiluun diina Oromootiif garuu meeshaa waraanaa ta'e rukutaa ture. Hacaaluun jechaaf doorsisaa sossobbii gowwoomsa diinaatiif kan bootaa hin kennine garuu rasaasa badduu tokkoon nu jalaa badee dhabame. Yeroo intarviiyuu OMN irratti Hacaaluu badde jedhanii eessa badde jedhame gaazixeessaa OMN Guyyoo Waariyootiin yoo gaafatamu ani hin banne jira hamaan koo haa dhabamu jechuudhaan deebise. Torban akkas jedhetti garuu deebiin dhabamuu isaa dhabamee deebi'e. Hacaaluun waqta lubbuun jirutti sirboota isaa baay'ee keessattis quuqama saba isaa akkas jechuun ibsataa ture. Inuman tikse malee kuulatoo ashuffeen baddaa loon hin gabbisu. Inuman rafi malee yaalammii tokkummaa dhabuun naman raffisu. Hallayyaan hallayyuma maaltu hallayyaadhaan hurufa jedhee. Alagaanis alaguma maaltu alagaadhaan fira jedhee. Kombortaa ormi namaan baatu yoo abbaan ofii baadhate malee roorroo ormarraa dhuftee roorroo diinarraa dhufte maaltu namaa dhowwaa abbaatu dhowwata malee maaloo biyya ormaa dhaquun naman dhibu galuun nama dhibaa biyya ofii yaa gaaddisa garbuu aduun naman arguu jaranaa caamsaa dhuftammoo birraa yaa sawwileen koo saayyana horiin caamsaas hin dhufnu birraa hin dhufnu kaloo nutti bitanii furdannaan albeedhaan nu fixanii maaloo jabbiloota koo yaa jabbiloota odaa jalaa kan nama nyaatu nu keessa jira maaloo maasaan gama lafan baatu talbaa facaafata taatiin tokko du'ee tokkon taa'uun wal gaggalaafata taatee eemmolee yaa garba ciisaa waan ofii maaltu gadhiisaa kana gadii xaafii calleessaa ilma namaa qeerroo jabeessaa oduu soba maaliif odeessaa saba qulqulluu maa xureessaa eemmolee yaa garba ciisaa waan ofii maaltu gadhiisa jedheem quuqama isaa ibsataa wareegame. Yeroo Hacaaluun du'u halkan gaafa sanaam namoonni Hacaaluu jaallatanus kan Hacaaluu hin jaallannes gadi yaa'uudhaan inni Hacaaluu jaallatuun ijasaa rukunii arfaniin imimmaan dhangalaasee yoo bohu kan Hacaaluu hin jaallanne garuu fafakkeessee bohuudhaan haqa Hacaaluu wajjin awwaalee galee. Hacaaluun du'ee haka dhabuu isaatiin reenfi yookaan du'aan ilma namaa kabaja kan qabuun kan Hacaaluu garuu ituu kabaja hin argatin haga dhaqee awwaalamutti reenfa isaatiin siyaasa uumuun dabalataan lubbuu ijoollee Oromoo meeqas dhabamsiisaniiru. Reenfa goota gameessa qaalii sabaa Hacaaluu Hundeessaa Boonsaa kabaja dhabsiisanii halkan gaafa Hacaaluun jiruu biyya lafaa goolabuun ummanni waan qabu waan gadhiise wallaalee halkan waan ta'eefis abjuus fafakkaatee ture. Haa ta'u malee garuu namoonni yoonaanis duutii Hacaaluu du'atee argame. Aduu malee siidaa fi ashaaraa inni haqa falmuu irratti nuuf dabarsee deeme. Dhaloota dhufaa darbaatii akka fayyadu abdii guddaan qaba. Goonni gameessi Hacaaluu Hundeessaa Boonsaa duruma yeroo dubbatu andu'ee lafan siilessuu yoon du'es kan na duuba jiran baay'eedha jechuudhaanis dudubbataa ture. Akka Taaddalee Gammachuu sirba isaa keessatti osoo kan du'e galee Taaddee Birruuf agarii gala akkuma inni jedhee geeraree anis silaa sirbee geerareen ituu kan du'e galee Hacaaluu Hundeessaaf Taaddee Birruuf agarii gala jedheen sirbee geerara ture. Garuu maal fayyadaam kurrifadhee iyyee boo'ee watu hadhee yoon geerarallee Hacaaluu Hundeessaa Boonsaa deebisuu hin danda'u. Oduu koo xumuruudhaan duratti ergaanan Itoophiyaadhaaf qabu yoo jiraate addunyaa guutuun akkuma du'a Hacaaluu dhageessee gaddite.